Akkam nagaya jirtu yaa ilmaan Oromoo, nagaha keessanii bakkuma jirtanitti baga jiraattanii. Nagaha maaltu jiraa miti, keessi keenna madaa nu qabaa, baay'een gubanne, baay'een bobeenne, onnetu nu cabe. Leenca fakii namaa Haacaaluu Hundeessaa uf duraa dhabne. Nagaa hin qabnu. Nagahan qabnu, Haacee koo, akka uf dura si dhabne boonnee inkiraarree imimmaan qabachuu dadhabne. Du'a kee hin dhugoonfanne, hanga ammaatti abjuu taanetiin hafne. Haacee koo, ati silaa boqatteerta, nuuf hin deebitu, nagayaan boqadhu. Ilmi koo hojjetee hin quufne jedhe baaban kee, onnee nu raase ilmaan Oromoo hunda. Ah. Nagayaan boqadhu, Haacee koo, ati bakka dhugaa jirta.